Agartee miti, gubbaa na aanse meeqaan beeka. Garuu yaa Rabbi bakka sanii kaasi jee du'aayii godhu jiraafan. Nama halkanii guyyaa laffe'ee insha Allah hiriyyaa tiyyaa ganna godhuudhaaf bar waliin beeynu. Keessa kiyya nan beekan, firummaa walitti hin qabnu, faamilummaa walitti hin qabnu, anuma beekanii bar. Mee wanni nan qabu siin ni dabarti? Taati qabdu naa ni dabarti? Wallaahi nama gurguddaa ati beektu ka halkanii guyyaa narratti hojjatee waan isaan yaadan san Rabbi irraa hir'isee akka isaan hin beekneen akkana ulee isaatiin Rabbiin cafaqu jiru meeqaa jira, nama shammuuf jira. Wallaahi billaahi. Garuu yaa Rabbi araaramiif hin jechuu jira. Yaa Rabbii kiyya, akka isaan nan yaadan hin godhini, yaa Rabbi godhiifi. Wallaahi la'aziim. Maal argatan garuu? Qarshii baasanii, maallaqa kafalanii akkanatti erga cafaquudhaaf. Naan siin naan cafaquufi. Jechuun nama jalatti na ifii gad na godhuudhaaf wanni narratti ta'e hin jiru. Amma ni beekan. Ta'anii na laalaan amma userii ni beekan. Ulee isaan hin beekne hin garafu. 5,000 nyaadhamanii maallaqa illee. Doolaara 5,000. Mee uummanni uumamaa si moosisutti hin jiru. Diyaaspooraadha Nasraan tuni. Umaatti hin kennu, siif rahmata goona jedhanii maaliif amma ol kaasanii kana gizana keessatti cubitinkiin hin daleessisne? Mee Oromoon tun waasii kannite. Ati mee mallaqa deengadda baafteetiin namoota miskiina tokko tokko Ramadaana kanaaf jecha saniif baase jettu san keessa mee $100 ergi ati Ramadaana kanaaf. Commentii gootee naa ergi, Rabbii jayyatta yaada baatee commentii ta'e argee bara. Ee, uffata addaa maal godhaneen namoota erguu barbaadaa saniif baasee ati jettee jennaan naa ergi jedhee barreessee kaa naa ergi mee Ramadaana kanaaf. Sini baastiire. Hiriyyaan qabu si iyyuu ergi mee. Sitti ni baastiin duraniin erga, yoo warri commentii sadaqaa lafaatee ni baastan Ramadaana jaansiifin erga. Ani sadaqaa miti bar, hiriyyaan akkanumaa walii ergiti. Sadaqaa kana jechuu barbaada yuuti Ramadaanaaf jecha. Hiriyyaan hiriyyaa. Iida si ergaati waan hiriyyaa iida. Iida maal godhaniin? Ramadaana kana inshallah akka Rabbi jaalatutti saambusaa biteetti, as juusii bitee, kun asii shonkoora kushar sa'idii kana biteetti laxxoobaa yoo baheetiin jedhe iida rakkoo hin qabu. Abaayaa gurraachaan kan gabbiradhee jalaan leginsii takka yoo godhadhe nagayaa, gubbaa kanaan scarfii gurraacha yoo maradhe. Sadaqaan dura familytti baafti. Family irraa fira keeti, fira kee bira yeroo kute achi achiitii baaste sii galee. Don't worry naan jedha umbishaan koo, umbishaa koo habiibi. Hin ergi, kun dugda tulluu godheen ergi. Wallahi billahi, uffata Ramadaana tare zinnici jedhee akkasi ittiin wanna jedhe san isatu naa ergee naa bite. Haay. Rabbi asii nan kaasini. Inumaa. Wallahi sin jedha, wallahi shaanxaa san bicha birri 2000n bite, abaayaa 1800n bite, caammaa akkas, wallahi isan naa erge. Dugda tulluu godhee bara halkanii guyyaa hin nyaadhu gujee tiraaga keessa rafee tiraaga keessa oolaa bar akkana manii qabaan dugda tulluu godhee. No, anama laali, dhugaa dubbachuufi umbushaan dasna jedha. Maaliif Nama gaarii baay'ee. Wallahi nama gaarii. Maaliif jedhu, nama na argaatii miti. Yaa. Anumatu isaan don nama naamina jedhaa miti, nama na argaatii miti. Ammallee nama kun Arsiidha jedhee gaafa ijoolleen Arsii taphattu yuunivarsiitii TikTokii darbee, gaafa ijoolleen Harargee taphattu ilmoo leencaa darbuu miti. Giiftiin isaa ilmayyoon leencaa sun mi'uun sun gaafa Harargeellee kennuu barbaannaan mi'uu qofa jetti, gaafa Arsiillee kennuu barbaannaan mi'uu qofa jetti. Ilmayyoon isaa sun wallaa ni argee bar. Amma namoota tokko tokko gaafa ka Harargee taphatu mudhi jitee yuunivarsiitii TikTokii darba. Gaafa ka Arsii taphatu hoo qurxummii fa darba. Ka motora faa darbu jira. Baabura koo 800 fa darbu jira bar. Amma yoo faranjii kana duratti cubutin keenya haa dalaysisanii sii guutanii deemi. Wallaahi. Innaante tap tap godhaan Nasraan kuchibititti dalaguu barbaaddi. Kun uummata kana keessatti laaffatu. Nama 300 Rabbii Rasuulli jedha maal eeddan jedha bara. Kun oola yoo si jaalatan haadha faatee, wallahi uummata kana dura ol kee kofoo tanaan cubutin kisi dalagaa. 4000 asii kana waa 5000. Let's go. Maal eeddan guys, maal taataan goon? Yeah. Wallaa umbishaa dhugaadha bara. Bakka hin jiraa miti. An waan na argaa san waan si keessatti hin argine jecha akkas na jetta bas. Miira keessan galu na argaan qabu. Taa dabar na argaadhaaf kennannaan kuttee bar sadaqaan teetuu hin jirtu abiimti. Na argaaf kennannaan kuttee bar. Ani amma nama hedduutu afaan kiyya kana laalee jechu, ijoolleen teenya, ijoolleen diyaaspooraa keessattuu warri giiftara warri kana Nasraan nama wawwaraanti jedhanii akkana na jala dhufuu sodaata. Userii malee sila du'e na jala dhufan sodaa. Inni caw godheetuma dhufa, kan akkana arrabaan mullu godhu Nasruu koo jeetuma commentii godha. Anuma kofalchiisa. Guyyaa nama namni akka isaan raggatu hin jiru baraani. Namni akka isaa mudhii hidhadhee raggatu hin jiru. Garuu guyyaa takka jecha badduu takka naan jedheen beeku. Garuu hammeenyaaf irra gannu beeku, nuti qoosa goonaa. Galeen beeku. Anama taashaa kana baabura takka odoo inuma raggata taashaa gin ammoo anaa taashaa mee eenyu siin haa jedhu. Obboleessa waliin dhaladhee yoo jedhe taashaati xiqqaadha. Wallaahi. Nasraan nama ragatti, Nasraan nama ragatti, way Nasraan nu ragatti. Waliif himan. Isaan keessa nama garaa raafuu dhufee naame, yaa Nasraa, uummanni akkana siin gaa warra si sodaatanaan jiran. Nasraa, lipstickii jirtaa silaa. Lipstickii maali? Hin qabu lipstickii. No. Waan sana malee. Yeah, so, yaa beekti xiyya leenca xiqqaa tokkollee siyaa kanan ijeensi jalaa qabe. Oh, snap. Snap, I miss you. No really, naa jiraadhu. Gaachana keetiin nu jiraadha. My brother for another mother. Nama rakkoo kiyya osoo itti himatin beeku. Nama gammachuu kiyya osoo itti himatin naa beeku. Snap, kiss me. Kiss me. I miss you. Amma maal si godhaa jirre uummanni? Abiibti, namni tokkichi nama 400tu jira, taaptaa biyyoon godha sila. Warri mana kiyyaa kun ummatuma akkamii akka ta'e bichaan beeku malee, yaa Nasra, tapha dhumaati ishee kun. Silaan geemaratee akkana isin godhani firraa deem, lubbuu tiyya. No, sanii miti, tapha dhumaati adi rakkoon qabu. Nama 400n ta'anii maaluma haasoftee irraa waraabbannee likeiidhaan guddifanna. Taadaa anuu likeiidhaaf followon isin fayyadaa jira, isin maa tap tap gootanii nan fayyadne tap tap yoo tanaan. Linkii amma Anuu jiru likeii ta'a. Followon isin fayyadu jira. YouTubeii kiyyarra kaayyadha. Inshaallah. Report wanni copyright isin godha jin. Amma YouTubeii irra kaayyadha, kun irraa bu'e. Tan dhaabbatee haasofne tana baafadheen keessaa guutuu isii YouTubeii kiyyarra kaaya. Habibti, bar asirratti gisee asii gabbuutee jette likeii 1000 2000 anaa shakkalattanii miti, maa tap tap hin godheeshi. Yaa. Ambar gisee waa haasa'u lakki na hin waraabanii, namni na arge na waraabu jedhee hin haasa'u bar. Wallaahi akka isin akka liveii gasseen kaameraa on irra kaattanii jettan osoo beeku waa hunda haasaya. Gisee sirbullee, gisee kolfullee, gisee waa raggatullee, gisee waa dubbadhullee. Kaameraan keessan onii akkana waraabaa jiru osoo arguun haasaya. Because shinfatii nama malee waan biraan barbaaddan ka. Takka gaafa ankeerii dubbadhu, takka gaafa waa gorsu waraabdanii hin beektan. Gaafa sharrii waa dubbadhu malee jechuudha. Gatii kana ta'eefu osuma beeku haasaya hundaayyuu. Wallaalee haasaya sitti hin fakkaatin. Kuni kadhumaati. Humaan haasayuun, humaan haasayuun, akka humaan haasayin. Gaafa 23 hafarsaan gameii qaba waan ta'eef hundi keessanuu bira dhaabbadhaa, tap tap godhaa fi waan qabdaniin jechuudha, guyyaa 23 jechuudha. Bira dhaabbadhaa. Namni keenya silaayyuu guyyama sirnyaa wal argitanii wal cabsuudhaaf, wal kuffisuudhaaf. Game qabaa? Yaa, gameii qabaa. Taasiin dura darte, taasiin dura wajjin dabarsitaniif wal raggaxaa turtan, waliin jedhaa turtanii jettanii mataa gadi hin qabinaati, bira dhaabbadhaa gaafa namni diinaa waliin jiru. Ababa 4 guuta sila daqiiqaan inni kennutu maal, inni speechariin jiru osoo inni hin dhufti moo maal inni?